Iddilii siin qabu iddirii. Iddirii. Jaalalleen too Maal maqaan. gochaa jira se? Wayne! Ashama hordoftoota Biree Eezad YouTube Biree Eezad subscribe share gochuudhaan chaanaalii kee akkana jajjabeessita sinin jedha. Har'as ammoo viidiyoo react babbareeda siniif qabadhee dhufee jira. Isaanis ammoo wajjin react goona. Mee viidiyoo takka react godhee adeemna hojjumaan. Durriyyeedha anaan jettani. Ati durriyyeedha anaan jettanii durriyyee ta'uun koo tikikkilii firiiziin mataatu misikkirii. Durbanatti fuudhaa nama Akkooti aan xalaagachaa jira. Waa gad taa'e. Maal gochaa jira se? Wayne! Oh, sitti xiqqeessitee hin da'u. Dhiitichaan akka xaa'oo goote ani durriyyee miti minaan misikkirii minaana jedhu. Asham akkuma beektan ammoo like like subscription gochuun akka hin daganne ammas ammoo viidiyoo takka wayii laada deemi wajjumaan. Kun nama moo sila maaleen? Ayi nama natti fakkaata. Jaldeessa akka itti caffaru natti fakkaate garuu jaldeessaa miti nama waan ta'eef. Amma sammuu cidha tokko irratti viidiyoo hojjetame tokko mee maali maali fardaa jedhama. Akkasitti fakkeessanii garuu hin ilaallame shurraa wayiiti hojjannaa jedhee. Maalumatti toltaa kaasila kana hunda? Wayne. Ababaa oh. Wow. Baay'ee bareeda garuu ababaan akka badaa. Guuloo fardaa jedhama akkas isa godhanii akkasinitti tolu abdiin qaba like gochuun isaa immoo subscribe gochuun akka hin daganne hin daganne mee viidiyoo takka itti illee deeme. Wow. Osuma inni taa'ee akka akkas akkas ta'ee Sinitti haa tolu mee ammas mee viidiyoo takka ilaalaa singilii laqqaqa jedha. Singilii laqqaqaa singilii. Singilii. Singilii laqqaqaa singilii. Singilii. Iddilii siin qabu iddirii. Iddirii. Jaalalleen too maqaan ililli. Ililli. Foowaddii jaalattii zilzilii. Zilzilii. Ciree ishee ganamaa firfirii. Firfirii. Xibsii sargen jettu qiqqilii. Qiqqilii. 15 dhugdii singilii. Sirba maal baasaa jirta? Manaa simboon tiyyaa coggaarraa luqqisaa misirrii. Qaaqaaqaaqaaqaaqaaqaaq wayyoo. Qaaqaaqaaqaaqaaqaaq. Sirba ammaatillee qaqaqaqaqa jechuun dukkuu natti fakkaate kun. Dukkuu jalaa fidi natti fakkaate. Naannoo dukkuutii dhufuun oolta daabboo qaqaqaqaan jettu. Maali? Sirbi akkanaa hin jiraa garuu. Isin ammoo komentii gubbaarra godhaa. Hordoftoota jaalatamtoota kabajamtoota biree izi warra hordoftan like share gochuun akka hin daganne isa kana sammee akkuma beektan komentii irra godhaa. Maali qaqaqaqaan jedhu hin jiraa sirba afaan oromoo keessa abeeti. Sirba baay'ee namni amma wanta hin taane shubbisa hin taane keessa galanii akkas jechaa jiru. Mee amma samee ishii viidiyoo bareedduu kana mee maal gootee oolan? Maal godhaa jirti? Baay'ee tokko das kan nama jedhu duwwaan beektaan irraa kunuunsaa akka isin jaalatan abdiin qaban like subscription gochuudhaan YouTube bira akka jajjabeessitan isin jedha. Akka mee namti gabaa mucaa namicha gabaabaan tokko mala dhaabu jedhanii tooftaa inni itti fayyadamaa jiru yaa wajjin haa ilaallu mee. Wow. Wow. Uff. Nama nama kadhachuurraa akkaan xafumaa hojjechuu wayya jedheeti. Kabajamtoota Biree Eezad chaanaali Biree Eezad like subscription jechuun gochuu akka hin daganne viidiyoon har'a isiniif qabadhe ishii tana kanumaan booda immoo viidiyoo babbareedduutti qabadhe isiniif dhiyaachuu kiyya. Akka isinitti ammoo nagaan naaf tura like share subscribe gochuun akka hin daganne. Har'aan booda yookaan kanaaf viidiyoo kanarratti aanee Firaankitti isiniif dhiyaata Firaankii isin wajjin. Gaarii akkasinin jedhu. Ciao.